أملا جرجلانين يارو ودو ها أسيرة خلاص سفريتين جرا رانيات راب بني فرا Kana irraa tolchi kana ilmoo ta'e. irraa tolchi Anda ta'e ajaa'ibatti mataa haa namatti irraa tolchee gartee laale si boonsu si godhe bagara gaa nufte gaa'oo nu beeytami ni qaanfatte. nu beeytami ati silaa daa'ima qulqulluu na beeyta beeyta gaafattoo gartee aayidaa ta'eetii fi gartee abbaan kee tumaa jedhaniiti hanqa takka gartee mana keessatti Ayi si tumani. na cafaqaa ture jechuudha ati garuu silaa irra hijaarsitti hin qabaddu jechuudha Ijoolleedha. arraan ati ijoolleedha jechuudha garuu ati arraan tana jechuudha nama mataa si tolchee gartee hojii sirraa jirus akka ajaa'ibatiin si godhee jechuudha si boonsee si gammachiisee si mirqaansee jechuudha akka gartee ati gulii gartee baabuma kiyyaanaa hin beekattu gartee amma laala jiljilaaniin ciyaaru hodhu asiira kanaas si fideetiin jira kaan nyaata bani firraa Kana irraa tolchi kana ilmoo ta'e. irra tolchi Anda ta'e ajaa'ibatti mataa haa namatti irra tolchee gartee laale si boonsu si godha jechuudha dhageesse maal eenyus miidhe Satuti kufainiina. isa kana hin qufee siin jaa kana naa irraa si qabala atu maata jettaa mee buyya jabat booliin dadhabe haa guyyaa meeraa itti bule. dheebodhee itti beelee ilmaan eessumaan ta'uu kana inni harka jira jechuudha itti gartee rakkachaa ture jechuudha ati immoo hin qufee naa jettaa hin bartee maal taate yoo Booliin dadhabe adeemti yoo birriidha birrii hin jirtu. boo birri Maaliin godhare? birri hin jirtu ati nama nyaatoo kan ta'e jechuudha bartee marri hin jirtu si ergaatiin jira maallaqa maal taate qaamaan dhiqattaa Dhumere. ani maa wanni isin jedhe geessaa maallaqa itti jechuudha maallaqa nagaa an qulfiidhaan harkaa qabee namni kiraa manaa kafalu jisi jibadhu Niin beeka. Rakkoodhare nan ga'u. mee maallaqa hin jinne geessaa maallaqa kanaa mi'uulii uffattee irra deemuu teessa waan guddoo inni as bahu jiraati ta maallaqa numa rakkatin yoomi affa dhugaati maal taate boo hin jirjirin siin jeemee Ani nam laalammaan dhugaan siimaamii gabaabdu. Uummata hunda ani yeroo hunda pilaanii jira jettee siistamaan na sossobuu miti yoo fideemi nagarsiisi jettee fide warra hafe naa himi. naa hafee waa hunda'u si himu dhageessa ati haddi an sii godhe arma jala deeme waa hunda'u ta maallaqaati hin jirjirin Amma laqa isaa rafu. akka ati afattee uffattu nyaattee dhuydu gartee naas si godhammoo dhageesse Fayyabo. garuu namni ququufe wanni itti qabatu jaaniiti baxiraanuun haba xiraantuu miti namni hogguu waa nyaate hojiin dalagaa jechuudha. Eedee jirta. Waliidhaas maallaqatti kanneen akka deemsisu godhe tana baantaami tana waliidhaan asirra haadhe hin deeman asirra haadhe. Hayi dhugaa eenyus qabe. Amma kun noosii fide. Kanaa jawaadee akka yaadin. Naafidde tawulii bara guddoo biraatis harkaatiin jira ni agarraa waa hundaa hunaatu sii godha ati maallaqa afeettan harkaan jirjiriniis ni jee maallaqa kanaas kiraa manaan qabaasu jirtu harka keetiin kabalaa jirtanii gartee jechuudha. An maallaqa si duuba haadhee tanii nyaataa jiru jira. Ani sanirraan dalagu. Dhugaa siima. Liixarraa dhufeetiin bahaa galaana fidee miti yoo tana. Birrii malee ani hin sossowwanne takka ni beekta. Mootummaa karaa kana hunda biteetiin dhufe malee inni ati maallaqa jaawaltu hin jiru. Karaa kana ilmoo tanan dhallee baran. Dhokoo isaatiin fide isii boochu. Gosh bara maallaqa sirraatiin kaana dhugaa bara waan itti baaftee dhuftee si kanneetiin jira. Garuu ati immoo hin agarre kaadee naa kannoo gudduma ati haasawaa oltu tan ta ijaaniin agarre maal isin? Yaani dhugaan siimaami cina yeroo hunda guyyaa lama wanni ati mataan ajiyoo jiru namni tokko siistama eega dalagee atis waan guddoorra jaa oolta. Ani wanni guddoon kun ani hojjedhee fidemchi yoo dhugaan siimaa cina sadaqaa sakaradhaan jiru. Anis wahiin qaba pilaaniin qaba pilaanii kiyyasan birrii sossoosu. An birrii an haasawaan beeku na beektaati. Akkuma an barataa tokkoffaa ati si eebbifame anaati ni beekta. An haasawaan beeku. Hujii fidee hunnoo hodha sinjuu qofa ni beekta. Guyyaanani viidiyoo si ergee hunnoo miciyyoon tanaa sinjee tanaa naaf dinaan jettee akkasumatti si fide hunnoo miciyyoo. Amma maallaqa bakka takkaa kaashii an akkaawuntii sittiin erga hujii takka malee haasoo takka malee natti ergeen gabaabduu kan hin beeku. Ani maallaqa bas erguu hin dinne garuu bannaa ati imma ta dhugara paartuma takka keessa waan jirra ati imma eega barataa hayyataa jechuudha. Maallaniin si kan kun ammas yoon guyyaa tokko arranta doolaraa meeqa si kanneen jechuudha. Arraanti natti qaamaan dhiqate jechuudha. Waan siraa irra waan siraa irra baasuu barbaaddu natti minaatu bakka hunda siraa cufaa haftee araa ibra si qabee tokko tokko si kanneen sin taatu. Maalaa kan itti ani nama akkuma ani si hojjedhaa jirutti nama biraatis hojjedhaa jira. Maallaqa wanni kun maallaqa cuqqaala. Maallaqa cuqqaala. Ani maallaqa bu'i amma zaqiyaa fayyadaman siif kan nu wal'aalee baddu sumaaf. Naa yaadin ammallee gisee hojiin si yaadde anuma dawwalta footoo naa arginan kus maallaqa. Ani amma wanta kaas hin jaalageessaa. Ati imma jaatuma loonii. Mee dhagee na dhagee baddu mee haa dhagee fannu.
ati naayyaatiin an jette jechuudha. Ati nama gartee waan guddoo na biraa qabu lixirraa haatee ilaa bahaat mi'iyyoo tana lappaatee naaf fidde jechuudha. Gampii isteeppi mega dabartee na laftu bakka ati tanaa miti jechuudha. Waan guddoo ati firraa quban qabneen badhaasa guddaa siif qaba jechuudha. Tanaa miti gartee ati maallaqa amma kaasise kan kana miti. Yoomini guyyaa. An badhaasaan fadhu siimo. Arraan baruu miti. Badhaasaan fadhu. Badhaasaan an fadhu. Ati moo. Gabaabduu. Ati ka feetallee. An birrii miti amma badhaasaan an fadhu. Dhageessa. Lukeeshinaan fadha bas. Feetu birrii miti. Feetu waan feeta'u anaatu qopheessee jira. Ati nama gartee galata guddaa na biraa qabu malaan san beekee bara an amma badhaasni. Namnummaan gartee abbaa fedharra gartee an kaayyoodhaa fi karoora gartee bu'uura kiyya keessa galchee itti jiru jechuudha. Siif yaadan. Amma waan haasoo gabaabaan siima. Akka mana agarta kana agartee mee bakka irraa jiru tumtii wajjin dhuftee na fuuta qaba. Eessin halkan? Lukeeshina tokko qofaan fadhan. Mucaa amma reefu taaqaa jalaan seene isa lukeeshina bakka inni jiru qofa hojiin fite isaas. Mucaa kana inni kiyya danfaa jira mucaa kana. Wallahi akkatti dhuguu fadha akkatti. Sandagee haatee bareeddii jennaan karaa haa dhufa jirti jennu. Wayii dhufa innis dhufuun isaatis hin oolamtu. Arrammoo ani gammachuun tiyya guddoon mixiyoo sanatti waliin haasofne akkaataa gartee itti tartiiba ati deemtee isteeppii gartee gaara qaxxaamurtee itti dheebottee itti beeloytee bakka sana geesse faan sila arranta kanaaf bal'aan naa himte tamaallaqaatti rakkoo qabdu siin jechaa jira jechuudha. Yoo akkas taate guyyaa mixiyoo sana baara sandakuus ni beekta. Mudannoo ati ka'ee dabartaa turte akkaataa rakkate mee waan hundi tanaa naa himu sii gabaabseetiin sii himamu. Zokkoo ni beektamee. Zokkoo keenya san adeera. Kaaneeti wajjin fuudhee baara bira geesse ijoolleen tu wayii nameeti ijoollee tana naa fuudhiin jeen inni quban qabuu duraan akka isaan deeman yeroo ijoollee tami gisee naan joo humna la baara ka'u kana ijoollee jeesu deemti ayyadaan akkamiin jeen kaati hamaa koo hamataa hojjetti oromooni akkamiin jeen ba'u ilmoon duute akkasitti ilmoota murtee joo kun obboleessaaf cinatti narku. Kan obboleessaaf jaawwatu sammoo. Akkasitti amma mixiyoo tana ati natti ergitee jirtaa mi footoo namni siistamaan deema. Karaa isaan deeman hunda jechuudha. Arkeetiin waa hundaa'u dura hidhee jechuudha. Akkasitti jinnoota babbaasee bahara kanaa miti gartee baha birratti jechuudha. Dura hidhata jechuudha. Isaan ammoo kun waatti golof jedheeti ni anayaanii afaan baraa naganiimi. Bahara kanaa miyoo akka gartee qilleensaa ta'an jechuudha. Abdii duraan mambaare san. Akkasitti gizeen ani mixiyoo fuuneetuma osoo bochuu gaafanne anaaf inni zakkoon. Haane anaaf isa koon gisee nuti deemnu mootummaan nu qabdi. Mootummaan gisee nu qabdee mixiyoo fidaa ja'an haaneetiin uummata mootummaa kanii nan beeku bilbilee birrii ni jirtii mi. Ganna dhaboo dara mixiyoo baasu. Baga nyaatelis. Akkasitti mootummaan akka nun dhaabne bakkaan ji'e malee makiinaa mootummaa nu tolchanii akkasitti makiinaa mootummaatti mixiyoo tana fide. Zakkoon nu rifatee eessaa beektaa uummata kana naan jeeboo. Akkasitti yeroo nuti gabbuunu. Ati abdiin na duuba jira. Abdiin na duuba inni tuufi abbaa fedheefu. Anamatti siin juubar. Waa'ee sila zakkooti jechuudha. Anaa beekaa hanga xiqqaa tokko jechuudha. Garuu asirratti waa hundaa'u miidiyaa adda baafnee waa hunda dubbannu badhu. Guyyaan gartee dubbannee ati gartee ifa si ta'u xiqqoo nu badhu badhu. Zakkoo san ni beektaa sira. Isin amma zakkooti beektaa. Bari waa'ee zakkoo anaa beekaa hin jedhu. Waa'ee inni teennaa beeka. Garuu abbee asitti ma dubbannee waa hunda dubbadhu. Guyyaa ati keessi garuu ma dhufa badhu. Dhageessaa. Isin guyyaa kana amma isin paartii takkaffaa raawwatan jechuudha guyyaa deemtanii achitti ati rakkoon si mudattee gartee ijoollee akkatti qabdu taasisa jechuudha. Ammoo paartii nama barattee ani isin cinaan jira isin nan gartan. Waan hundaa hojii akka gartee raawwatan namni waan kana godhe zakkoo kana wal quba qabna jechuudha hundaa wanta ta'e. Siitu iccitii teenya isaa quba qabna malee naa zakkoo wal quba qabna. Akkam? Akkami? Maallaqa duubooma akkamitti maallaqa narraa furatee ani noolii irraa baasee isa nyaachisaa qamaa isaa achi geessee wal quba qabnaati sammuutam narra oofta. Iccitii gartee hanqa zakkoo fi annaati waliin qabnu ati hin beektu waa hundaa waan jira. Naa biree xiqqoo naati sammuun akka asirratti miti dhageessa asirratti. Waleetiin birrii irraa fudhaa waan kanaan dalagu. Isa maaltu si galche waa'ee birrii isuma sin galchu anaa kabala waa'ee inni nyaatu naa kabala waan irraa qabtus naa kabala tanaami guddoodhaas naatu siif kannaa jeetiin jira jechuudha. Kannaa guyyaan sin dhuftus ati gammachuu ta'e agartee addunyaa tutti gammadu naa godhu deemu. Beektaa? Gabaabdu. Sa'aatii haasoo amma haasawaa jirtu kuni qonna keessa amma deemaa akka dhaqdhaq jira. Akkamsa? Haasawni boo akkami shoora narra taphataa jirta moo akkami ati anaa shoora taphachuu jiru na gubbatti taphattaniisin. Shooraa miti. Kana barra
dhugaadha. Plan B jettanii kanarraa dalagu jirtan. Sanii miti. Ayyee. Namni waan takka jechuudha. Ayyee. Hogguu keessa bulee keessa taa'ee waan takka gartee namni barachaa deema. Ayyee. Garuu waa'ee sirna zakkootii anaatu si ibsa waan jeetiin sitti dubbisaa jira jechuudha. Ayyee. Kanaas naaf beeka. Teetiis waan jira anaatu siif ibsa. An ibsi kiyya maallaqa boo gabaabdu. Ati maallaquma sirraati jireenyi kiyya soso'uun kiyya maallaqa an nama ajjeesi yoo jettan nama bitee maallaqa jireenyi kiyya birrii finnaa gabaabduun. Na dhagee. Jeeqata kan qabu. Maallaqa bantaami. Maallaqa akka keessa guutattee gartee ati itti gartee itti zanattu anaas si godha. Gabaabduu. Yaadinati. Akkaawwantiin Booma gartee nuti gartee siin jenne qofti akka gartee nama fudhatu tokkotti. hin yaadinati mootummaa feetus si bira jirti. Birrii finnaan gaaddidduun teetuu haatee samii gubbaa akka deemsi na biratti hin yaadinati. Akkasii. Haruma fitis. Akkasii. Tana maallaqaa rakkoon qabdu. Ayyee. Wanni guddoon si qopheessaa jirus gariiba inshaallah guyyaa siin himu jechuudha. Ayyee. Akkati gammaddee gartee hojiidhaas gartee duuba deebinees anaas si godhaati. Hiyyaati waan hundaa waan jiraati iccitii waan jiraati takka takkaanin sitti siifii dhima. Tana waan hundaa duuba jira abshir.